hanga garii wayyaa akkam jettaan duuba nama aduun seentee dukkana siin ju'uun osoo laaltee gartuu akka aduun guyyaa antiyyaan hin fedhu namuma sanii firallee haa ta'uu saa'ibummaan isaa saaseentu hallayyaa arraas ta'ee duriis dharri kun dharumaa hin ta'u ammayyaa dubbii tanarratti akkam jetta ati itti aantuu teenya yaa adde Sumayyaa. Allahu akbar. Naan jette yaa shaamee anis dhugaa malee sobni yoomnaaf taatii nutti hin naqin malee ijoolleen teenya hundi akkaan an beekutti nama nagayaati. Eegatas gabbiidhaan barnoota barachuu dardaraa wajjinis deemtee lallaaqachuu jette wanni hin beeyneef markazaa gabbaatee yoom gandarra yaatii yaada kan kee kanaaf baay'ee galatoomii eega soba hin feene itti aantuun tantee maqaan eenyu jennaan naan jette hayaatii. Qoosaan jiru beekaa. Qoosaan jiru beekaa hangan arge keessaa ijoollee barsiisaa Saaladdiin Naasir ture. Wal feetis dhugummaan dhugaa dubbachuudhaaf yoo bifa qabaatte laal ijoollee tana fakkaattiin siin je'e boo haala gaarummaan ammaas isaan biratti dhugaan gatii qabdis arge hiriyummaan. Akkuma beekamu namni waliin ta'ee tokkummaadhaan deemu hanga danda'eetti eega wal jaalachuu walittiin dheekkamu. Je'ee waan yaaduuf waan as duuba jiraa hin beeku gara kiyya. Namni mana tokko waliin jaaraa jirus citaa waliin saamuu mammaaksa keessatti yeroo akkas jedhamu dhaga'ee namuu akka iddoo guddaa qabu ibsuuf raayyaan ispoonsara taatee tan shaamee afeerti baay'ee galatoomi wallahi umurayyaan. Allahu akbar. Isii irratti hin arge isa dhugaa ta'e. Miira hiriyummaa yaa shaamee naan jette niin balleessa malee gammachuu isiidhaa silaa afaan kiyya kanaan numaan himaa. Tole naaf ji'iitii bakka tiyya tana koonirraa dhaabbadhu haajaa teetis rabbiin haa guutu ammumaa. Kana taanaan siister waa takka yaadinii narra dhiisiin je'een siitiin jira humaa. Akkasitti gaa'ee tiyya sirraan kaa'ee teera birraan kaa'ee yaada kiyya kana qaceelloo dhagayi ergaa koo guutuudhaaf sirri